Wantoota daawwattoota seenaa kaargoo yeroo hojjettu seenaan keessan kaargoo gara biyyaatti obboloo tokko qaalii kaargoon baay'ee tokko ulfaata kaargoo warri hergattanii hincimaa asitti hincima baay'ee tokko nutti cimee nuyi hin irree baasuunsaa baay'ee tokko boolee ilaal boolee biyya bulbulaa Duka madiitu biqilaa amma xiyyaara gulufaa akkasitti booleen kana fakkaatti uummata qashtii tagabiinoo ilaal gaayis tagabiinoo boolee ውስጥ boolee tagabiinoo ሽሮአችን እየበላን ነው nyaachaa jirala shiroo bawat yettaanimu asfidi qabate Shiro na kayo lala. Sigam namin yun lang. Shiro no gede ba shiro. Buna peccepe na bagarachi diba. Kota dari siya buna dulu. Dari dahan ini. Lala ba kamna, buna kamna, jalungan kamna. Kota dari siya. Sigam pa siya. Nama arkafuni kabajamtoota daawwattoota seenaa nagaan isiniif haa ta'u obboloota koo qashti alas keessas warri jirtanii nagaa keessanii seenaan eessatti baddee seenaan eessa dhaqxee kan jettan hunda keessaniif iyyuu seenaan gara biyya Itoophiyaatti galtee kunoo akkanatti shafaafanattee taa'aa jirti mushurraadha isiniin jedhaa achumaanis baga nagaan galtee naan jedhaa gara biyyaa galeen jira biyya keessan jira Itoophiyaa keessan jira kunoo akkasitti na ummata ko obboloota koo qashtii warroonni seenanii sadaqxeettanii TikTok irraanis na barbaadan YouTube irraanis na barbaadanii biyya galee jira nagaadhumaan gara biyya galee gara biyyaan jira hamma biyya keessan jira Itoophiyaan jira እና undi keessaniyyuu Itoophiyaatti walaa hagarru like follow subscribe godha isinin jaaladha isinin kabaja video biraatiin walitti deebinaa dhaamsuma kana isiniif himuun dhufe Itoophiyaan in bareeda warroonni biyya ormaa keessa jirtanii biyyi bareedduudha isinis waa hojjettan waa hargattan waan qabdan guduunfadhaati cibbixi godhaati bobaa keessan jalatti la ebeluudhaaf birrii 10 ebeluudhaaf birrii 5 hin jedhinaati obboloonni koo biyya ormaa keessa jirtan waan qabdan cibbixi godhaati na obboloota koo qaalii warroonni biyya ormaa keessa jirtan obboloonni biyya ormaa keessa jirtan waan ta'e guduunfadhaati waan ta'e qabadhaati obboleessa koo abbaa koo haadha koo fira koo maalii koo toon jedhin waan qabdaniin utuma gargaartanii ofii keessaniis of yaadadhaa gara biyya keessanitti nagaadhaan deebi'aa gara biyya keessanitti ija keessan garagalfadha gwaadan namaa kanuma namaati ijoollee hojjechuun akkuma jirutti ta'ee garuu jechuudha gwaadan namaa kanuma namaati boruuf ollaman qabdu boruuf bakka naman geessu jechuudha ji'aan ishiin argamtu suni gallee garuu biyya keenya irratti maatii keenya faana waan xiqqoodhaan yoo hojjanne hargachuu dandeenya kanaaf iyyuu garuu immoo harka keessan duwwaa har'uma kana kaatanii dhufuu otoo hin taane waan qabdaniin guduunfattanii waan qabdan waan gootan maaliif waan tokko yoo gadhaabbattan isa keessa teessanii waan biraa hojjettu waan ta'eef waan qabdan hojjetadhaatii gara biyya keessanitti ija keessan waggaa 5 waggaa 7 waggaa 10 ta'uurra waa xiqqoodhaan waa guddaatti darbuu danda'ama waan ta'eefi maatii ofii faana isinin jedhaati obboloota koo qaalii viidiyoo biraatiin walitti deebinaa amma viidiyoo makana isiniif hima jedheetiniin waan biyya keessaa bareedadha namatti tola biyyi ofii shittoo namatti urgaa yoo dhabanis oo argatanis kanaafiyyuu isinirree warroonni biyya ormaa keessa jirtan ija keessan gara biyyaatti deebisaa yeroo hojjettan maalan hojjechaa jira maalan godha eessan jira borummoo maal gochuun qaba jedhaati of yaadachaa hojjedha maallaqa keessan immoo yeroo hojjettan akkaawuntii keessan irratti hergachaa qusachaa hojjedha borusilaanan argadha jettanii har'a balleessitanii gaafa dhuftan bakka badaatti akka hin kufne seenaan keessan har'aaf gara biyyaa galtee jirti achumatti sitti irraanfatu biyyuma kee keessatti jedhaati koomentii jala naa barreessaa isinin jaaladha isinin kabaja viidiyoo biraatiin nama walitti deebinutti nagaan naa tura isinin kabaja oolmaa gaarii qabaadha